Bulchiinsa sablammii Oromootti mootummaan tajaajila fayyaa paakeejii hundaa hammatee qulqullina olaanaa fi walgitinsa qabu kennuun fayyaa fi haala fayyummaa hawaasaa dagaagsuu danda'u uumuuf hojjetamaa jira. Itti aanaan biiroo fayyaa naannoo Amaaraa obbo Gassii Xilaa'uun sosochii wabii fayyaa hawaasaa irratti argamuun haasaa taasisaniin hawaasa fayya qabeessa hojii misoomaa keessatti hirmaannaa ho'aa taasisu himala badhaadhinaa jalqabame dhugoomsuu danda'u horachuuf mootummaan xiyyeeffannoon hojjechaa jira jedhaniiru. Bulchaan bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmed Alii wabiin fayyaa hawaasaa wabii fayyaa uummata keenyaati. Sagantaa wabii fayyaa hawaasaa kana irraa hawaasni galii xiqqaa qabanis karaa haqa qabeessa ta'een fayyadamaa akka ta'aniif gumaacha olaanaa qaba. Dabalataanis namni kamiyyuu ofii fi miseensa maatii isaaf wabii fayyaa hawaasaa bitachuun yeroo rakkoon fayyaa mudatu yaaddoo maallaqaa tokko malee tajaajila fayyaa guutuu akka argatuuf miseensa wabii fayyaa ta'uu qaba jedhaniiru. Hooggantoonni olaanoo naannoo Amaaraa godina Kibba Walloo magaalaa Gimbaatti kutaalee hawaasa garaagaraa waliin mari'atanii jiru. Waltajjicha irratti itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa damee naannoo Amaaraa Yirgaasiisee, itti gaafatamaan damee jaarmiyaa paartii badhaadhinaa damee naannoo Amaaraa Fisaa Dassaaleny, bulchaa olaanaa godina Kibba Walloo Alii Mokonnonii fi qondaaltonni olaanoo biroo argamanii jiru. Hooggantoonni olaanoo naannichaa godina Kibba Walloo magaalaa Gimbaatti argamuun kutaalee hawaasa garaagaraa waliin marii dhimma nageenyaa fi misoomaa irratti geggeessanii jiru. Duula talaallii ittisa pooliyoo biyyaalessaa muddee 3 hanga 6 bara 2018tti kan geggeeffamu ta'uu Inistituutiin Fayyaa Hawaasa Itoophiyaa beeksise. Duula talaallichaa milkeessuuf kan kaayyeeffatee waltajjiin sosochii qooda fudhattoota magaalaa Adaamaatti geggeeffameera. Inistituutii Fayyaa Hawaasa Itoophiyaatti Daarekteerri Sakatta'insaa fi of eeggannoo dhukkuboota duraa obbo Indaalaa Zammanaa akka jedhanitti pooliyoo dhabamsiisuuf duulli qindaa'aan talaallii biyyaalessaa guutuu biyyattiitti ni geggeeffama. Duulicha milkeessuuf qooda fudhattoonni hundi hubannoo uumuurraa eegalee qooda isaanii akka ba'an hubachiisaniiru. Duulli talaallichaa daa'imman miliyoona 25 ta'an dhaqqabamaa kan taasisu ta'uu isaas ibsaniiru. Kanaafis naannolee hundatti dhiyeessii meeshaalee talaallii fi galteewwan biroon dhaabbilee fayyaa aanaalee ga'anii gara gandootaatti raabsamaa jiraachuu kaasuun qophii humna namaa dabalatee sosochiin hawaasaa geggeeffamuu ibsaniiru. Ministeera Fayyaatti gorsituun kominikeeshinii sagantaa talaallii Aadde Tsaggaanesh Gadiluu akka jedhanitti duulichaan daa'imman talaallii pooliyoo idilee hin fudhannee kan hammatudha jedhaniiru. Buufataalee talaallii yeroo fi gara dhaabbilee fayyaa deemanii talaallichaa akka fudhatan ni taasifama jedhaniiru. እርሻ የኢኮኖሚያችን የእድገታችን ዋነኛ ማስፈንጠሪያ እንደመሆኑ መጠን የኤክስፖርት ግኝታችንን ማሳደግ damee qonnaa galtee ga'aa fi maakaanaayizeeshiniin deeggaruuf hojjetamaa jira jedhan ministeera qonnaa obbo Addisuu Araggaan. Ministeeronni qonnaa, daldalaa fi walitti hidhaminsa naannawaa fi industirii waloon ta'uun waltajjii marii oomisha qamadii fi midhaan zayitaa guddisuu irratti kaayyeeffate geggeessaniiru. Ministeerri qonnaa obbo Addisuun wayita kanaa akka biyyaatti wabii nyaataa mirkaneessuuf oomishaalee alaa galan bakka buusuun dandeettii alergii guddisuuf industiriiwwanii fi oomishaalee ga'aa dhiyeessuuf carraa hojii bal'aa uumuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu eeranii hojiilee waggoottan darban keessa hojjetamaniin bu'aa jajjabeessaan argamaa akka jiru yaadachiisanii lafa oomisha qamadiin uwwifamu hektaara miliyoona 4 fi 600 irraa gara hektaara miliyoona 8 fi 200 guddisuun danda'ameera jedhaniiru. Oomisha qamadii kuntaala miliyoona 100 fi miliyoona 65 irraa gara kuntaala miliyoona 200 fi miliyoona 90tti guddisuun akka danda'amee fi sharafa alaa bittaa qamadiif ooluu doolaara biliyoona 1 hambisuun danda'amus dubbataniiru. Sagantaan misooma teekinooloojii niikuleeraa Itoophiyaa tajaajila naga qabeessa qofaaf hojiirra oolaa jedhan Komishinii Inerjii Niikuleeraa Itoophiyaa Saandookaan Dabbabaan. Waltajjiin marii sagantaa misooma humna niikuleerii fi Komishinii Inerjii Niikuleeraa Itoophiyaa eegalchiisuu geggeeffamee jira. Komishinar Saandookaan wayita kanaa misoomni teekinooloojii niikuleeraa Itoophiyaa nageenya humna mirkaneessuu, ce'umsa diinagdee fi kaka'umsa misooma biyyaalessaa ijaarsa dandeettii dandamannaa waggoota dheeraa irratti hundaa'e ta'uu ibsaniiru. Kutannoo mootummaan Itoophiyaa misooma humna niikuleeraa irratti qabus guddina diinagdee walitti fufinsa qabu kan bu'uureffate ta'uu kaasaniiru. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed
Waltajjii humna atoomaa idil addunyaa Raashiyaatti geggeeffame irratti Itoophiyaan misooma humna niikuleeraa naga qabeessaaf kutannoo qabaachuu ishee mirkaneessanii akka turan yaadachiisaniiru. Haaluma kanaan Itoophiyaan teekinooloojii niikuleeraa naga qabeessaaf qofa fayyadamuuf kutannoo qabaachuu ibsuu isaanii tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera.